Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Xoohaa. Ma'naa jecha kanaa Rabbumaatu beekha. Haa tayuu gariin ulama'aa Xoohaa jechuun maqaa Rabbiiti je'a. Gariin maqaa nabiiti je'a. Maa anzalnaa calayka alqur'aana. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti qur'aana sirratti hin buufne litashqaa, akka sababaa isaatin rakkattuuf. Wanni Rabbiin nabi Muhammadiin akkas je'eef, nabi Muhammaddu eega qur'aanni irratti bu'ee halkan dhaabbata'aa salaata'aa bula, miila tokkorratti dhaabbatee. Hoggaa miilli tokko dadhabe kaanirratti dhaabbatee. Kuffaarri hoggaa san argu qur'aanni Muhammad dhibu'uuf bu'e je'e. Hoggaa san Rabbiin aayata tana buusee, yaa Muhammad, yaa ergamaa kiyya, nuti qur'aana haa cinqamtu'uuf sirratti hin buufne, if hin cinqinii, hanguma dandeessutti ibaadaa godhi, miila lamaanin lafa dhaabbadhuu, rafii, soomanii, faxarii. Takkaa ma'naan isaa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra amanuu dideef maa amanuu oolan jettee lubbuu tee hin rakkisin, nabsee tee hara baafachiisi. Namni amanu'uu fi amanuu dhabuun harka Rabbiiti jirtii, ati wanni sirra jiru diin isaanitti geessu'uu, eega geessitee nabsee tee yaadan hin cinqin. Wanni qur'aana buufnef si dhibu'uufii mitii, illaa tadhkiratan liman yakhshaa, haa tayuu warra Rabbi sodaatu yaadachiisu'uufi, nama isa qeebaluun qajeelchu'uufi. Tanziilan mimman khalaqa al-arda was-samaawaati al-ulaa. Qur'aanni nama dachi'ii samii torban ol fuudhamte uumerraa dhufe takkaa bu'e. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Rabbiin arshi irratti ol taye, ol tayiinsa isaa malu, kan waa takkatti fakkeessun keessa hin jirre, kan waan inni ifiin yaame diduun keessa hin jirre, kan akkanaa fi akkanaan keessa hin jirre. Maalif Rabbi waan uumametti fakkeessun kufri, waan Rabbiin ifiin yaame diduunis kufri'i. Wanni gaarin waan sifa Rabbii taye kan qur'aana fi hadiisatti dhufe, kan ma'naa hedduu qabu, kan ma'naan isaa gariin Rabbiin hin malle, waan makhluuqatti yookaa waan uumametti isa fakkeessun keessa jiruuf akkuma dhufetti lakkisanii, ma'naa hedduu san keessaa ma'naa itti fedhame Rabbumaatu beekha jechu, ma'naa Rabbi wahitti fakkeessuudhaa didu'uu wajji. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard. Rabbiin isa waan dachi'ii samii keessa jiru, wamaa beeynahumaa, ammallee waan dachi'ii samii jidduu jiru uumee qabu, wamaa taxta tharaa, ammallee isa waan dachii torban jala jiru uumee qabu. Wa in tajhar bilqawl, yoo du'aa'i fi zikrii keessatti qooqa ol fuute, Rabbiin qooqa ol fuudhuu sanirraa dureessaa if hin dhibin. Fa'innahu ya'lamu sirra wa akhfaa, Rabbiin waan dhoysanii je'anii fi waan sanirra dhokhatu beekhaa. Kan akka waan lubbuun ifiin haasoytuu, kan akka yaada qalbii keessa yaa'uu kan hin dubbatin. Hoggaa du'aa'ii godhan takkaa zikrii godhan takkaa waa qara'an qooqa ol fuudhun yaada Rabbi dhageessisu'uutin yoo taye wallaala je'ama yookaa kufrii je'ama. Yoommoo waan biraatif taye kan akka nama barsiisu'uu takkaa yoo qooqa ol fuudhe qalbiin waan biraa yaadu'urraa deebi'uu gaafana homaan qabu. Allahu laa ilaaha illaa huu. Rabbiin keessan isa malee Rabbiin biraa hin jirre. Lahul asmaa'ul husnaa. Rabbiin maqaa gaggaarii qaba. Maqaan Rabbii kan hadiisatti dhufe 99, kan namni isa haffaze takkaa qomatti galfate jannata seenu, kan yoo isaan waa kadhate argatu. وهل أتاك حديث موسى. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nageenyi sirratti haa jiraatu, oduun Muusa'aa si geessee sii dhuftee ee sii dhufte. إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا. Gaafa odoo biyya Madyan je'amturraa gara Misraa jaartii isaati wajji deemanuu dukkana keessa ibidda argee warra isaatin, "Mee as taa'aa, إني آنست نارا, an ibiddan fago'otti argee na jala hin deeminaa taa'aa, لعلي آتيكم منها بقبس, ibidda sanirraan ibidda qabsiisee isinii fidu'un kajeelaa, أو أجد على النار هدى, takkaa waan kara'atti na qajeelchun ibidda sanirraa argadhaa. Maaliif isaan kara'arraa badanii jiranii? Isaa fi jaartin isaa intalti Nabi Shucayb bakkeen inni ibiddatti arge bakka Xuwaa je'amtu. Waytiin sun halkan dukkanaa kan akkaan qabbanaayu. فلما أتاها, duuba hoggaa ibidda arge san bira gayee takka bira dhufee, ibidda adii muka gurraacha yookaa magariisa gubbaa jiru argu, نودي يا موسى إني أنا ربك. Rabbiin itti lallabee, "Yaa Muusaa, an Rabbii keeti, فاخلع نعليك, kophee tee lamaan baafadhu, إنك بالواد المقدس طوى, ati laga qulqulluu xahaaramaa keessa jirtaa," laga Xuwaa je'amu. وأنا اخترتك, an ummata keetirraa nabiyyii si godhu'uuf si filadhe, فاستمع لما يوحى, waan narraa sii dhufu dhagay, إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني, an Rabbii tokkicha, na malee kan ibaadaa haqa godhatu hin jiru, ana qofa ibaadi gabbari. وأقم الصلاة لذكري, salaata salaati yaadannaa tiyyaaf. Waan salaanni Rabbii ifii qalbi'ii fi arrabaa fi humna hundaan nama yaadachiiftuuf jecha. إن الساعة آتية, qiyaaman dhufu'uuf teessi, أكاد أخفيها, isii dhoysuudhaan fedha, akka waytii isiin dhuftu namni hin beeyneef, akkuman waytii du'aa namarraa dhoyse, akka ibaadaa tiyya jabeessaniif. Haa tayuu qiyaaman dhiyaatuu. Wanni beeysisu takkaa wanni beekaniin asxaa yookaa alaamaa heddu'u. Alaaman duraa xiqqoon nabi Muhammad ergamu. Ta boodaa guddoon imaamni Mahdii je'amu tokko dhufu. Eegasii alaaman qiyaaman dhaabbatu'uu hedduun wal faana dhuftii qiyaaman ni dhaabbatti. Litujzaa kullu nafsin bimaa tas'aa. Akka isii keessatti namuu waan dalage argatuuf. Sharrii tayuu, kheyrii tayuu, toltuu taatuu, hamtuu taatuu. Falaa yasuddannaka anhaa. Qiyaaman ni dhuftii, qiyaaman ni dhuftii dhugo'oomsu'urraa sin dhoowwin man laa yu'minu bihaa. Namni isi'itti hin amanin takkaa namni isitti hin amanne kaafirri dhufa qiyaama'aa hin dhugo'oomsin. Wattaba'a hawaahu kan waan nafseen isaa feetu jala deemu waan Rabbiin je'u didee fatordaa yoo kaafirri guyyaa qiyaama'atti amanu'urraa si dhoorge ni baddaa beekhi je'een. Rabbiin. Ammas Rabbiin nabi Muusa'aan akki je'e, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa, wanni ati harka mirgaatii qabdu maali yaa Muusaa je'een. Qaala jennaanin nabi Muusan akki je'e, hiya casaaya, wannin an harkaa qabu ulee tiyya, atawakka'u calayhaa, hogga'an dadhabu ittin irkadha, hogga'an deemus, hogga'an utaalus, hogga'an lafaa ka'us. Wa ahushu bihaa calaa ghanamii, ammas mukaan tumeetan re'ee tiyyaaf baala irraa harcaasa. Waliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, ammallee haajaa biraatin keessaa qaba kan akka waanan ba'adhu itti rarraafatu'uu bineensan ifirraa takkaa re'ee tiyyarraa dhoowwu'uu. Wanni Muusan deebisaa heddommeeyseef silaa isiin ulee jechu'uun numa tayaa takkaa ni gayaa Rabbii wajji haasawa dheeressuu jaalalaaf. Qaala alqihaa yaa Muusaa jennaanin Rabbiin akki je'een, mee ulee harkaa qabdu san lafatti darbi yaa Muusaa je'een. فألقاها فإذا هي حية تسعى، duuba ni darbee hoggaa darbu bofa guddaa taateti gara'aan lafarra ceete, ceeyinsa jabaa akka bofa xixiqqa'aa. قال خذها ولا تخف، duuba Rabbiin akki je'een, ulee bofa taate tana qabii fudhu, hin sodaatinii. سنعيدها سيرتها الأولى، akka haala isi'ii ka duratti deebifnaa, bofummaa irraa deemsifneeti ulee akka duraa goonaa. Duuba dhanquu isi'ii lamaan jala hoggaa qabu uleetti deebite. Ammas Rabbiin nabi Muusa'aan akki je'e, واضمم يدك إلى جناحك، harka kee kan mirgaa bobaatee tabita'aa cinaachatti maxxansii kaayi. تخرج بيضاء، harka adii tayeeti bayaa. من غير سوء، addeenya dhukkubaa odoon tayin. Duuba harka duraan magaalaa hoggaa achi jala kaayee baasu ifaa. Akka adu'uuti tahe. Aayatan ukhraa, mu'jizaa biraa tan akka ule'ee tayee. Linuriyaka min aayaatina alkubraa, wanni kana si barsiifnef akka hoggaa mu'jizaa harkaa tana mul'isuu feete akkasitti seensiftee baaftufi, akka isiin irra guddoo mu'jiza'aa tan mu'jizaa ule'errallee guddo'oo tan ati ergamaa Rabbii tayuu akkaan beeysiftu taate si garsiisu'uufi takkaa si garsiifnu'uufi. Wanni Rabbiin mu'jizaa tana nabi Muusaa odoon ergin kophaa isaa garsiisef, akka hoggaa Fir'awnatti isa ergee mu'jizaa itti mul'ise hin rifanne'eefi. Uleen tun ta Aadam jannatarraa ifii wajji bu'eeni, tan anbiyoonni walirraa dhaala'aa dhufan hanga nabi Muusaa geessutti. Isiin ulee dhanquu qabdu waanuma fedhe nabi Muusa'aaf taati, hanga odoo asheeta wahii fedhee lafa dhaabee magartee hoggasuma asheeta irraa nyaatutti. Ammoo harki hoggaa mu'jizaa isaa mul'isuu fedhe shanacha isaati bobaa jala seensisee baasa. Guyyaa akka adu'utti, halkan akka ji'atti ifa. Ammoo akka duritti deebisuu yoo fedhe bobaa jalatti deebisaa, nuurri yookaa ifaan shanacharraa deemeti akka aada'atti deebiti takkaayuu deebi'a. Idhab ilaa Fir'awn. Rabbiin mu'jizaa lamaan Muusaa barsiisee akki je'een: Fir'awna mootii Misratti dhaqi, isaa fi warra isaa wajji jiru qajeelchi, mu'jizaa tana itti mul'isi. Innahu xaghaa, inni Fir'awna jechu'u jallina keessa wasanaa baye an Rabbi ifin je'e. Qaala, jennaanin Muusan akki je'ee Rabbi kadhate: Rabbi ishrah lii sadrii, yaa Rabbi, qoma tiyya naa bal'isi, akkan waan ati itti na ajajjeen dhaabbatuu dandayu. Wayassir lii amrii, dalagaa tiyya naa laaffisi, akkan bakkaan gayu. Wahlul cuqdatan min lisaanii, loqodiinsa arraba kiyya keessa jiru narraa hiiki, narraa deemsisi. Yafqahuu qawlii, akka warri itti na ergite dubbii tiyya beeku. Loqoduun arraba isaa keessa jirtu tun wanni irraa argamte Fir'awnatu Muusaa xiqqa'aa dura cilee ibiddaa kaayee timira seyee afaan kaayatee arrabni gubate. Haa tayuu Rabbiin irraa deemsise akkuma inni kadhatetti. Nabi Muusan waan Rabbiin itti ajaje dalagu'uu jecha waan dalaga'arratti isa gargaaru hunda Rabbii isaa kadhatee akki je'e: Waj'al lii waziiran min ahlii Haaruuna akhii, qondaala, waziira, dalagaa erga'aa tanarratti na gargaaru nama kiyyarraa naa godhi, sun obboleessa kiyya Haaruuni. Ushdud bihii azrii, duddaan na jabeessi, dalaga'arratti na jabeessi. Wa ashrikhu fi amrii, dubbii ergaa keetittis naa ida'i, nabiyyii godhi. Kay nusabbihaka kathiiran wa nadhkuraka kathiiraa. Akka waliin waan siin hin mallerraa si qulqulleessinu, akka wajjiin si zakkarree du'aa'ii tee heddommeessinu. Innaka kunta binaa basiiraa, yaa Rabbi, ati haala keenya gartee nu qananiiftee nabiyyummaa nuu kennitee galanni keeti jennaan Rabbiin akki je'een: Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa, yaa Muusaa, waan barbaadde argatte sii kenne. Walaqad manannaa calayka marratan ukhraa, dhugumaan qananii biraa ta ati nun kadhatiniin si qananiifnee jirra. Qananii hanga saddeetii geessun saddeettan hunoo tana. Idh awhaynaa ilaa ummika, takka gaafa haadha tee manaaman takkaa waarida'aan beeysifne, maa yuuhaa, waan dubbii teetitti rarra'u, gaafa si dhaltee Fir'awna mootin Misraa joollee ajjeesuu turee wajji si ajjeesuu sodaattee, aniqdhifiihi fittaabuut, wanni isiin jenne, gurbaa kee sanduuqa tolchii keessa kaayi, faqdhifiihi fil yam, sanduuqa san bahara Niil yookaa laga Abbayya Mormor kan Wallaggaa ka'ee biyya Misraa seenutti darbi, falyulqihil yammu bissaaxil, bishaan Niil qarqara bishaanii kan galma Fir'awnaa dura jirutti haa darbuu. Ya'khudhu aduwwun lii wa aduwwun lah, duuba Fir'awna xilaanni kiyyaa fi kan isaa ni fudhata, kanuma ajjeesu'uu barbaadutu fudhata jenneen. Wa alqaytu alayka mahabbatan minnii, ammoo eega Fir'awna si fudhatee bakka si ajjeesu jaalala teetii du'uu gaye, waanin an si jaaladhee jaalala namaa sirratti darbeef jecha, kan namni si argu marti si jaalatu, si dhabuu hin dandeenye. Walitusna'a calaa caynii, akka laalcha kiyya yookaa tika kiyya jalatti guddattu, mana mootii Misraa keessatti nyaataa dhugaatii gaarii sii tolchanii si qananiifne. Idh tamshii ukhtuka, gaafa obboleettin tee Mariyam deemtu oduu tee barbaadu'uuf takkaa baru'uuf, bakka bishaan si geesse laalu'uuf, kan nama si hoosisu hedduu sii fidanii harma tokkollee hodhuu didde, duuba obboleettin tee sii harka Fir'awnaa jiru kan ati waan harma taye didde, kan ormi sun akka si godhan dhabanii rakkatan gartee, fataquulu, isaanin jettu, hal adullukum calaa man yakfuluh, nama gurbaa kana isinii guddisu gaari'itti isin qajeelchuu jetteenii eehamanii haatetitti si fiddee, kan isaan obboleettii tee tayuu haadha teetis haadha tee tayuu hin beeyne, akkasitti harma haadha teetii hoote. Faraja'naaka ilaa ummik, karaa saniin haadha teetitti si deebifne, kay taqarra caynuhaa. Akka ijji isi'ii, qalbiin isi'ii si argu'uun gammaddee gatteessuuf. Walaa taxzana, akka si yaadu'uun hin gubanne. Waqatalta nafsan, ammas gaafa nama gosa mootii Misraa tokko kaafira ajjeeftee yaaddoytee rakkattee Fir'awna na miidhaa soda'aaf, fanajjaynaaka minal gham, duuba yaada fi rakkoo san jalaa si baafne, wafatannaaka futuunaa, akkasitti waa heddu'uun fitnaa si goone, si mokkorree hundarraa nagaya si baafne, sii amata Fir'awna waan dhiira taye kan bara san dhalate hunda ajjeesu dhalattee ajjeechaa isaa jalaa nagaya si baafnee, namicha kaafira biyya isaa keessatti ajjeeftee ummata isaa jalaa nagaya si baafne. Falabista siniina fi ahli Madyan, warra Madyan kan biyya nabi Shu'ayb keessa amata 10 teessee re'ee tissitee, intala nabi Shu'ayb Saafuuraa fuutee, ammoo san dura amata 30 biyya Misraa teessee. Thumma ji'ta calaa qadarin yaa Muusaa, eegasii waytii hanga namni irratti ergamutti nutti dhuftee, sun amata 40, amata takkaa bara 40 guutu'u. Wasxana'tuka linafsii, si maraxadhee yookaa filadhe akka ergamaa kiyya taatee waan an siin je'e qofa dalayduuf. Duuba waan kana hundaanan si qananiise. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii, tanaaf jecha sii fi obboleessi kee Haaruun namatti dhaqaa, mu'jizaa teenyan diinaa keenya fuusisaa, qabachiisaa. Walaa taniyaa fi dhikrii, zikrii tiyyarraa hin laafinaa. Idhabaa ilaa Fir'awna innahu xaghaa, Fir'awnatti dhaqaa, inni an Rabbi je'ee jallina keessa wasanaa baye. Faquulaa lahu qawlan layyinaa, afaan laafa'aan karaa isan aarsineen, karaa isan arrabsineen, jallinarraa deebi'i je'aan. La'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa, gorfamee azaaba Rabbii sodaatee jallinarraa deebi'uun ni kajeelamaa. Qaalaa rabbanaa innanaa nakhaafu an yafruxa calaynaa, jennaan Muusa'aa fi Haaruun akki je'an: Yaa Rabbi, yaa Rabbii keenya, namichi kun yoo iimaanatti isa yaamne daddafee nu fixuu sodaanna, aw an yaxghaa, takkaa nutti if guddisee kufrii ida'atuu sodaanna je'an. Qaala laa takhaafaa innanii ma'akumaa, jennaanin homaan sodaatinaa, an isinii wajjin jiraa, gargaarsa kiyyaanin isin bira dhaabbadhaa. Asma'u wa araa, waan isin jettan nan dhagayaa, waan isin dalaydan nan argaa, waan isaan isiniin je'anii fi waan isaan dalagan hunda nan dhagayaa, nan argaa. Fa'atiyaahu, itti dhaqaa, hin sodaatina'aa. Faquulaa innaa rasuulaa rabbik, nuti ergamoota Rabbii keetiti. فأرسل معنا بني إسرائيل، ilmaan Israa'iil warra Misra keessa jiru hunda nuuf gadhiisi, fuuneti Shaamitti galchinaa. ولا تعذبهم، asitti hiitee dalaysiifattee hin cunqursinii. قد جئناك بآية من ربك، akka nuti ergamoota Rabbii taane mu'jizaa Rabbii keetirraa sitti finnee jirraa. والسلام على من اتبع الهدى، nageenyi Rabbii nama qajeelerratti jiraa, isaatu azaaba Rabbirraa nagaya bayaa. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب، wanni Rabbirraa nu gaye azaabni nama waan nuti dhufneen kijibsiisee وتولى irraa gara galerratti jira je'aadhan je'een. Duuba itti dhaqaniiti waan Rabbiin je'aadhan je'een cufa je'aniin. قال فمن ربكما يا موسى، jennaanin Fir'aawna akki je'een: "Yaa Muusaa, Rabbiin keessan eenyu?" قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه، Rabbiin keenya isa waan uume hundaaf suuraa kopha'aa tan waan biraatin adda gootu kennee، ثم هدى، eegasii waan hunda waan uumefitti waan nyaatu fi waan dhugutti, akkaataa itti jiraatutti, muka akka itti saarutti qajeelchee je'een. قال فما بال القرون الأولى، jennaanin Fir'aawna waan dubbatu dhabee akki je'een: "Yoo Rabbiin kee kan akkasii ta'e, maali haalli ummata dabree kan akka ummata Nuuh? Maaliif isaan isa ibaaduu oolanii waan biraa ibaadan, eega inni kan waa hunda razaqu ta'e, eega inni kan waa hunda uumee qajeelche ta'e?" je'een. قال علمها عند ربي، jennaan Nabi Muusan akki je'een: "Haala ummata sanii beekun Rabbii kiyya bira jira, qoramee katabamee في كتاب، kitaaba lawhal mahfuuz je'amu keessatti. لا يضل ربي، wanni takkalleen beekomsa Rabbii kiyyarraa takka beekomsa Rabbii kiyyaa jalaa hin baddu. ولا ينسى، Rabbiin waa takka hin irraanfatu. Wanni isaan dalagan hundi kitaaba dalagaa namaa keessatti katabamtee jirti. Rabbiin guyyaa boruu irraa isaan gaafatee isaan qixaaxu'uu jiraata." Darsiin 285dhaa hanga. الذي جعل لكم الأرض مهدا، Rabbiin kiyya kan dachii isinii afee akka irratti jiraatanitti isinii uume. وسلك لكم فيها سبلا، kan karaa lafarraan dhiyaatan isinii laaffise. وأنزل من السماء ماء، Rabbiin kan rooba sami'ii isinii roobse yookaa buuse. Rabbiin dubbii Muusa'aa guutee akki je'e: فأخرجنا به، duuba rooba saniin magarsine، أزواجا من نبات، gosa waan mayruu hedduu takkaa hunda، شتى، tan adda addaa. Dhandhamaa fi bifalle'een. Kuluu war'aw an'aamakum, midhaan waan nuti magarsinee nyaadhaa, beeyladaa teessan dheechifadhaa. Inna fi dhaalik, waan dubbanne keessa, la'aayaat, ragaa dandeeytii Rabbii waan gorfamaniintu jira, li'ulinnuhaa, warra aylii guutuu qajeeltuu qabuuf. Minhaa khalaqnaakum, dachi irraa isin uumne. Abbaa keessan Aadam biyya irraa uumu'uun, takkaa matuma keessanuu biyya irraa uumu'uun. Maalif malaayikan Rabbii ilmoo gadaamessa seentu hunda bishaan isiin irraa uumamte san, kan haadha abbarraa bayu, biyyee namni sun itti awwaalamu fuutee itti laayixi, takkaayuu itti makti? Akkasitti namni hundi biyya irraa uumama. Wafiihaa nuciidukum, ammas dachi itti isin deebifna eega duutanii itti awwaalamtanii. Waminhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, eegasii dachii keessaa isin baafna lammada dirree qiyaama'aa dhaabbatu'uu jecha. Akkuma gaafa isin uumu'uu kaane dachi irraa isin uumne. Walaqad araynaahu aayaatinaa kullahaa, dhugumaan Fir'aawna mucjizaa teenya saylan hunda garsiifnee, fakadhaba, haa tayuu hin dhugo oomsinee, ni kijibsiise, mucjiza'aa miti, falfala je'ee. Wa abaa, tokkummaa Rabbii yaaduu dide. Qaala Fir'aawna akki Muusa'aan je'e: aji'tanaa litukhrijanaa min ardinaa bisixrika yaa Muusaa? Si falfala keetin biyya teenya Misrarraa nu baaftee ifii mootummaa Misraa qabatu'uu jecha nutti dhuftee yaa Muusaa? Falana'tiyannaka bisixrin mislihi, duuba eega falfalaan dhuftee nutis falfala akka falfala keetitiin sitti dhufna, takkaa sii baana. Faj'al baynanaa wa baynaka maw'idaa, waytii nuu fi ati falfalaan walii bayu'uu walitti dhufnu nuu godhi, qaaxaroo nuu qabi. Laa nukhlifuhu naxnu walaa anta, kan nuu fi atis qaaxaroo sanirraa hin hafne. Makaanan suwaa, bakka walitti dhufnu jiddu jireeytii nuu fi sirraa qixxee fagaattu nuu godhi. Qaala, jennaanin Muusan akki je'een: maw'idukum yawmu ziina, qaaxaroon teessan guyyaa faayati. Inni guyyaa iida isaanii kan faayatanii wal gayanii sun, guyyaa Aashuura'aa, guyyaa sabti'iiti. Wa an yuxshara annaasu duhaa, guyyaa san warri Misraa hundi waytii waare'ee walitti dhufu, waan naa fi isin jiddu'utti argamu laalu'uuf. Fatawallaa Fir'awnu, duuba Fir'awna achii ka'ee, fajama'a kaydahu, warra yaada bada'arratti isa gargaaru falfaltoota walitti qabee. Summa ataa, guyyaa qaaxaro'oo falfaltoota wajji dirree walgayaa dhufe. Qaala lahum Muusaa, duuba. Hoggaa falfaltoonni dirree sanitti wal gayu, isaan nama 72. Nabi Muusan akki je'een: "Waylakum, Rabbi isin haa balleessu, laa taftaruu cala Allaahi kadibaa, kijiba Rabbirran kaayinaa, waan biraa itti qindeessitanii, fayusxitakum bicadaab, isin balleessaa, ni galaafamtanii, azaaba isaa sodaadhaa. Waqad khaaba man iftaraa, namni kijiba Rabbirra kaaye dhugumaan badee khasaarame. Fatanaaza'uu amrahum baynahum wa asarru najwaa. Duuba falfaltoonni maqoo bayanii wal mariyatanii wanni waliin je'an, isaan lamaan kun Muusa'aa fi Haaruun baananii falfaltoota takkaa. Wanni isaan waliin je'an dhoysa'aan, yoo isaan lamaan nu mooyatan ni amanna, yoo moone karaa keenyarratti hafna waliin je'an. Qaaluu, wanni isaan ifiin je'an: "In haadhaani lasaaxiroon, isaan lamaan kun falfaltoota, yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa, falfala isaanitiin biyya teessanirraa isin baasanii, wayadhabaa bixariiqatikumul muslaa, matoota hayyoota keessaniin galatuu fedhan. Hoggaa sihrii isaanii guddoo argan gama isaanii goranii, takkaa ma'naan xariiqaa isaanitiin deemu'uu sihrii falfala nuti jiraannun kana nu harkatti balleessanii ifii jiraatu'uun fedhanii. Fa'ajmicuu kaydakum, sihrii yookaa falfala keessan walitti qabaa jabeessa'a, thumma atuu saffaa, salfiidhan itti dhufaa Muusa'aa fi Haaruunitti. Waqad aflaha alyawma man ista'laa, namni ar'a mooyate yookaa irra aane nuu fi isaanirraa dhugumaan milkaaye. Maalif nuti yoo mooyanne mootichi baallama nuu seenee jira, ammoo yoo Muusa'aa fi obboleessi isaa mooye mootummaa guddoo nuti argannu argatan. Falfaltoonni hundinuu addaan ule'ee fi haadan deemmatan. Qaaluu yaa Muusaa immaa an tulqiya. Falfaltoonni dirree san dhufnaan wanni nabi Muusa'aan je'an: "Yaa Muusaa, dalagaa jalqabnaa, tanaaf jecha takkaa ati jalqabdee waan darbitu darbuu, wa immaa an nakuuna awwala man alqaa, takkaa nuti nama dura darbu tayuu, lamaanirraa tokko filadhu, dubbii sirraa eeynaa." Ormi sun adabaan nabi Muusaa dubbisan. Qaala bal alquu jennaan nabi Muusan wanni je'een: "Isin jalqaba'aa darbaa." Maalif odoo inni dura darbee faaydan waan inni darbuu akkaan hin mul'attu, akka hoggaa isaan dura darbanii inni duuban dhufee waan san hunda balleessu mul'attutti. Tanaafi malee waan biraatifii miti. Anbiyaan waan hamtu'utti hin ajajanii. Duuba falfaltoonni jalqabanii. Ule'ee fi haada harkaa qaban falfala itti godhanii gallakkisan yookaa darban. Fa'idhaa xibaaluhum wacisiyuhum, duuba haada fi uleen isaanii, yukhayyalu ilayhi min sixrihim, wanni Muusa'atti fakkaatte sababaa sixiriidhatiin, annahaa tas'aa, akka bofa gara'aan deemuu itti fakkaatte. Fa'awjasa fi nafsihi khiifatan Muusaa, duuba sodaan garaa nabi Muusa'aa buute, mu'jizaa isaati fi sihiriin isaanii namatti wal fakkaatteti isatti amanuu oolan je'eeti sodaate. Waan sihiriin isaanii gosa mu'jizaa isaa taateef jecha. Qulnaa laa takhaf, wanni nabi Muusa'aan jenne, hin sodaatin yaa Muusaa, innaka antal a'laa, siitu injifatee irra aanaa. Wa alqi maa fi yamiinik, waan harka kee ka mirgaa keessa jiru keessaa qabdu waan isaan dalagan sanitti darbi, itti gadhiisi. Talqaf maa sana'uu, waan isaan dalagan falfala isaanii hunda liqimsitii. Innamaa sana'uu kaydu saaxir, wanni isaan tolchan heelaa nama falfala godhuutii, mu'jizaa tee dura dhaabbatuu hin dandeessu. Walaa yuflixu saaxiru haythu ataa, namni sihrii godhu bakka dhufe hundatti hin milkaayu. Duuba ulee isaa waan isaan godhan falfala isaan bofa godhanii laga bofaa kan yaa'u namatti fakkeessanitti darbee waan san hunda liqimsitee akka duratti deebite, eega bofa guddaa taatee waan san hunda liqimsitee. Fa'ulqiya as-saharatu sujjadaa, duuba warri falfala godhu sun hoggaa waan uleen Muusa'aa goote argan, akka humna Rabbii malee humniti namaa waan san hin dalayne tayuu hubataniiti, Rabbii Muusaa ergee mu'jizaa san kenneefii sujuudu'uu jecha lafatti if darbanii sujuudanii. Qaaluu aamannaa birabbi Haaruuna wa Muusaa, Rabbii Haaruuni fi Muusaa ergetti amanne je'an. Qaala aamantum lahu qabla an aadhana lakum, isaan amannaan Fir'awna akki je'een, si odoodhan an amanuu isinii hin eehamin itti amantanii? Innahu lakabiirukum, wanni Muus'atti amantaniif isaatu kabiira keessani. Alladhii callamakumus sixra, kan falfala isin barsiise isaaf tumsitanii. Wanni dadhabbii teessan mul'iftaniif gurra isaa ol fuudhu'uufi je'ee, akka namni isaanirratti laallatee hin amanne'eef jecha sababaa isaan amananiif dhoysee waan biraa dubbate. Kabiira keessanii tanaaf itti amantan je'ee. Haa tayuu wanni isaan amananiif hayn'i Rabbii dirree bayee mul'annaani, akka Fir'awna fi warri achi dhufe hundi arge. Ammas warra achi dhufe sodaachisu'uuf, akka harkaa hin baanef wanni orma amane saniin je'e. فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف. An isiniifan kakadhaa, harkaa fi miila keessan nan ciccira wal dhabsiisee, harka mirgaati fi miila bita'aa muree. ولأصلبنكم, isinan fannisa, isinan rarraasa, في جذوع النخل, muka timirarratti. ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Beeku'uuf jiraattan, anaa fi Rabbii Muusa'aa kan itti amantan san kamtu azaaban irra jaba'aa, kamtu azaabni isaa irra waaraa yookaa turaa beeku'uuf jiraattan je'een. قالوا لن نؤثرك, jennaanin wanni je'aniin, nuti sin filannu, على ما جاءنا من البينات, waan mu'jiza'arraa nuu dhufe adii, Nabi Muusan ergamaa Rabbii tayuu nuu addeessiturra si filannee amanuu hin dhiifnu. والذي فطرنا, Rabbiin nu uumen sii kakanne, haqa nuu mul'ate dhiifnee sin maraxannu yookaa filannu. فاقض ما أنت قاض, waan feete nu godhi, waa takka waan ati nu gootu hin badannu. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا, wanni ati nutti murtu addunyuma tanarratti, addunyaan waan dhumaati, nuti jiruu aakhira'aa gaarii san kajeellaa, waan murte nutti muri. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا, nuti Rabbii keenyatti amanne akka dilii teenya nuu araaramu, dilii yookaa cubbuu kufri'ii kan keessa turree fi وما أكرهتنا عليه من السحر, akka mallee dilii dalagaa falfalaa tan ati itti nu dirqite nuu araaramuuf. والله خير, Rabbiin sirra nuu caala, sawaaba isaatitu waan ati nuu kenniturra nuu caala yoo itti amanne. وأبقى, ammallee azaaba Rabbiititu azaaba keetirra waara yookaa namatti dheerata yoo itti amanuu baanne. إنه من يأت ربه مجرما, namni isaa kaafiraa du'ee dilii kufri'iitin Rabbii isatti dhufe, فإن له جهنم, ibidda jahannamtu isaa qophaayee isa eeggata. لا يموت فيها ولا يحيا, ibidda azaabaa san keessatti du'ee hara hin baafatu, ammallee jiruu isa fayyaddu tan azaaba hin qabne hin jiraatu, inni azaaba keessa zalaalamii taa'a, kan hoggaa ibiddi coraa irraa fixe haaroyni mayruuf. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات, warri Rabbitti amanee waan gaarii fardi'ii fi sunnaa dalagee Rabbii isatti dhufe, فأولئك لهم الدرجات العلى, warra saniif darajaa ol aantu'uutu jira. جنات عدن, darajaan ol aantun sun jannata teessumaati. تجري من تحتها الأنهار, kan. Jannata san jala lagootin yaatu, khaalidiina fiiha, kan zalaalamii jannata san keessa taa'anii qanani'an. Wadhaalika jazaa'u man tazakkaa, sun jazaa nama dili irraa qulqullaayeti, dalaguu dhabuudhan yookaa tawbaa dhuga'aa irraa tawbatuudhan irraa deebi'uudhan. Walaqad awhaynaa ilaa Muusaa, Muusa'atti dhaamnee jirra, an asri bicibaadii, gabroottan kiyya warra sitti amane, banii Israa'iil warra Fir'awna gabroonfatu san halkan keessa biyya Misraatii baasii deemin karaa bahar jenneen. Nabi Muusan karaa lafaa gara Shaam hin deemne, baharittiin qajeele. Waan Rabbiin akkanatti deemi isaan je'eef. Duuba hoggaa baharri dura dhufu ulee isaatin dhaw'utti ajajan. Fadrib lahum xariiqan fil bahri yabasa, wanni jenneen bahara isin dura dhufe san ule'een dhayi, karaa goggogaa bahara keessa isaanif baasi. Duuba bahara san ulee isaatin dhooynan Rabbiin bahara addaan muree dachii isaa goggoysee karaa saniin dabran. Laa takhaafu darakaa, Fir'awnatu na dhaqqabaa hin sodaattu, walaa takhshaa, bahartu na fuudha'as hin sodaattu jenneen. Fa'atba'ahum fir'awnu bijunuudihi, duuba Fir'awna Muusan faan bayanii dhageenyan ashkara likkiin qabneen, ashkara likkiin qabne fudhatee isaan hordofu'utti yookaa faana dhaw'utti seenan. Faghashiyahum minal yammi maa ghashiyahum, duuba Fir'awna hoggaa bahara karaa goggogaa tayee ummanni Muusa'aa dabre arge irraan deebine, hordofuu itti fufe ashkaraa wajjiin. Duuba hoggaa ummanni Muusa'aa hundi gama ceyu kan Fir'awna faan wal akkaa bahar jiran, baharri walitti deebi'ee Fir'awna fi ashkara isaa liqimsee ukkaamse. Yammi jechuun bahara jechuu. Wa adalla fir'awnu qawmahu wamaa hadaa, Fir'awna ummata isaa na ibaadaa isaanin je'uudhan ni jallisee hin qajeelchine, badi'itti isaan darbe. Yaa banii Israa'iil, yaa ilmaan Ya'quub, qad anjaynaakum min aduwwikum, dhugumaan diina keessan Fir'awnarraa nagaya isin baafnee jirra, baharitti isaan darbu'uun. Wawaacadnaakum jaaniba xuuri al-ayman, ammas bakka moggaa mirgaa ka gaara Xuuritti Tawraat isinii kennu'uuf qaaxaroo isinii qabnee jirra. Wanazzalnaa calaykumul man, gammoojjii Siina'aa keessatti waan mannii je'amu isinii buufnee jirra. Namuufuu suguda tokko tokko ganama hunda. Manniin. Waan adii mi'aayaa akka sukkaraati, kan bariisa'arraa hanga aduun baatutti bu'u. Inni waan baala mishinga'arratti ganama bu'u fakkaata. Wassalwaa, ammallee foon shimbirro'oo mi'aayaa kan namuu hanga fedhe qalatee nyaatu isinii buufnee jirra. Warri dubbiin laaltu yahuudaa zamana nabi Muhammad jirtu. Rabbiin waan abbootii isaanitii godheen itti dhaaddata, akka galata isaaf galchanii itti amananiif. Kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum, wanni isaanin jenne waan mi'aayaa halaal nuti isinii kennine, isinii uumne nyaadhaa dhugaa. Walaa taxghaw fiih, an isin qananiisun isin hin jallisin, an isinitti bal'isuun dilii dalagu'utti isin hin kaasin, hin qooqinaa ni'maa kiyyaan. Fayaxilla calaykum ghadabii, azaaba yookaa bala'aatu narraa isinitti bu'aa, isinittan dallanaa. Waman yaxlil calayhi ghadabii, namni dallansuun tiyya itti buute, faqad hawaa, dhugumaan badee, dhugumaan ibidda keessa kufee. Wa innii laghaffaarun, an kan akkaan araaramu, liman taaba, nama Rabbitti waa qindeessu irraa deebi'eef, wa aamana, Rabbii tokkichatti amanee, wa camila saalixaa, waan gaarii dalagee fardi'ii fi sunnaa, thumma ihtadaa, kan qajeelee hanga du'utti waan dubbanne kanarratti deemeef akkaan araaramu. Darsiin 286dhaa hangan. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ يا موسى، maaltu orma kee kan wajjiyaatan biraa jarjarsee si fide? Sun gaafa kitaaba tawraat fudhatu'uuf gaara Xuuritti yaa'anii, nama 70 wajji, kan Muusan jara saniin na dhaqqabaa je'ee bakka itti yaa'an san dura dhaqe. Achitti Rabbiin maaltu si jarjarse je'een. Qaala hum ulaa'i calaa atharii, jennaanin yaa Rabbii kiyya, isaanis kunoo na faana jiran, amma dhufan. Wacajiltu ilayka rabbi, yaa Rabbii kiyya, wannin ummata kiyya dura jarjaree miila fuudhef, wannin dafee dhufeef, litardaa, akka jaalalatee ida'adhuufi, akka dalagaa tiyya narraa jaalattuufi. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك، jennaan Rabbiin akki je'een: yaa Muusaa, nuti ummata kee eega ati biraa deemtee mokkorree jirra, akka ati si faana dhufuu seetee mitii. Wa adallahumu saamiriy, namichi Muusa Saamirii je'amu isaan jallisee, dibichaan Rabbi je'anii ibaadanii. Muusan kun, Muusa Saamiriin kun, Muusaa ilma Muzaffar je'ama. Inni gosa Yahuuda'aa tan Saamiraa je'amturraayi. Isa Jibriiltu guddise. Maalif haati isaa Fir'awna Fir'awnatu gorra'aa sodaattee goda qottee keessa keesse. Achitti Jibriil quba isaa sadeen hoosisee kan tokko aanan bayeefii tokko dhadhaa tokko dayma bayuuf guddise. Duuba Muusan ilma Imraan kan Fir'awna guddise nabiyyii tayeeti. Muusan ilma Muzaffar kan Jibriil guddise kafaree jallatee namallee jallisee ummata nabi Muusan qajeelchu'utti jiru jalaa gara galche. فرجع موسى إلى قومه. Duuba nabi Muusan eega bakka dhaqe sanitti kitaaba Tawraat je'amu Rabbiin kenneefi ummata isatti deebi'e. غضبان أسفا, isaa waan namichi sun dalagerraa dallansuu guddoo qabu, kan yaada guddaa qabu. قال يا قوم, wanni je'e, yaa ummata kiyya, maa akkana taatan? ألم يعدكم ربكم, si Rabbiin keessan baallama isinii seenee hin jiruu? وعدا حسنا, baallama dhuga'aa kitaaba Tawraatin isinii kenna je'ee. أفطال عليكم العهد, si zamana kitaaba san isinii fuudhu'uu je'ee isin biraa deemetu isinitti dheerate? Sun hin dheeranne, guyyaa 40 qofa. أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم, takkaa si azaabni Rabbii keessanirraa isinitti bu'uu feetanii? فأخلفتم موعدي, kan sanii jettanii baallama kiyya diidaniif. Baallamni nabi Muusan isaanirraa fuudhe hoggaa bakka Tawraat itti fudhatu dhaqu'uu ka'u, isinis nafaana koottaa, diin Rabbii akkaan qabadhaa je'eenii akkasitti baallama seenaniif. Duuba jalaa hafanii waan Rabbin tayin ibaadanii takkaa gabbaranii baallama isaa diigan. Tanaaf maaliif diidan je'een. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا jennaanin, nuti fedhii teenyan baallama kee hin diine. ولكنا حملنا أوزارا, haa tayuu ba'aa guddoo ba'annee fuunee finne. من زينة القوم, faaya orma Fir'aawnaa guddaa kan fuunee if biraa qabnu. Dubraan heerumsiifna jenneeti orma Fir'aawnarraa ergifannee odoo hin deebisiniif biyya Misraatii baane. Faaya santu nu bira jiraa. فقذفناها, duuba Saamiriin wanni Muusan isinirraa tureef dilii faaya kanaati fi walitti qaba'aa ibiddatti darbaa nuun je'ee. Duuba hoggaa inni baqu suuraa dibichaa irraa tolche Saamiriin. فكذلك ألقى السامري, akkasuma Saamiriin, Muusa Saamiriin kun suuraa dibichaa tan meetafiiziqiyarraa tolche sanitti biyyee faana farda Jibriilirraa fuudhee qabu naqe takkaayuu darbe. Darbinaan suuraan sun dibicha dhuga'aa taatee jiraate. فأخرج لهم عجلا, akkasitti dibicha isaanii tolche. جسدا له خوار. Dibicha jiraa baroodu qaamaa lubbuu qabu. Faqaaluu, duuba Saamiri'ii fi warri Saamiri'ii wajji jiru wanni ummata kaanin je'e: Haadhaa, dibichi kun, ilaahukum wa ilaahu Muusaa, Rabbii keessani ammallee Rabbii Muusa'aatii. Fanasiya, Muusan Rabbii isaa asitti irraanfateeti bakka Xuur je'amtutti barbaaduu dabre, barbaadu'uu dabre je'een. Duuba Rabbiin akki je'e: Afalaa yarawna, si warri dibicha san ibaadu yookaa gabbaru hin arguu? Allaa yarji'u ilayhim qawlaa, akka dibichi sun waan isa gaafataniif deebisaa hin kennine. Walaa yamliku lahum darraa, kan dararaa isaanirraa deebisuu hin dandeenye taye. Walaa naf'aa, akka inni kan waan gaarii isaanii hin finne taye hin agarree, hin arganii? Ni argan jechu. Duuba waan akkasii akkamiin Rabbi godhatanii gabbaran? ولقد قال لهم هارون من قبل، odoo nabi Muusan maqo'orraa isaanitti hin deebi'in nabi Haaruun wanni isaanin je'e: Yaa qawmi, innamaa futintum bihi, wanni Saamiriin godhe, dibichi kun waan isin mokkoramtaniini, waan isaan jallattanii. وإن ربكم الرحمن، waaqni keessan Rabbii isin uumee waa hundaan isin qananiisu, kan waan itti haajamtan hunda isinii kennu. فاتبعوني وأطيعوا أمري، na jala deema'a, Rabbii tokkicha ibaadaa, isaatu ibaadaa haqa godhataa, dibichaa miti. Dubbii tiyya dhagaya'aa, dibicha gabbaruu dhiisaa je'eenii jira. قالوا لن نبرح عليه عاكفين، jennaanin wanni je'aniin: dibicha kanarratti wal geenyee isa ibaadu irraa hin deemnu, hin dhiifnu, waan ati nuun jettuu jecha. حتى يرجع إلينا موسى، hanga Muusan nutti deebi'uu je'aniin. قال، nabi Muusan deebi'ee waan isaan itti jiran agarraan akka biratti aaree yookaa dallanee obboleessa isaa Haaruun areeda fi rifeensa mata'aa qabee: يا هارون، ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني؟ Yaa Haaruun, hoggaa ummata akkatti jallate garte maaltu biraa kaatee na jala deemuu si dhoowwe? Maaltu akkan an dallanetti dallanuu si dhoowwe? أفعصيت أمري، si ajaja kiyya diddee kanin ummata kiyya keessatti hafi khaliifaanaa ta'i, waan badii ta'e tolchii, karaa warra lafa balleessuu hin deemin siin je'e? قال يا ابن أم، jennaanin Haaruun wanni Muusa'aan je'e: yaa ilma haadhatiyyaa, لا تأخذ بلحيتي، areeda kiyya nan qabin، ولا برأسي، mataa kiyyallee nan qabin. Wanni akkana je'eef Muusa'aatu mata'aa fi areeda isaa qabee. Mirgaan rifeensa mata'aa qabe, duuba garaa laaffifatu'uu jecha, "Yaa ilma haadha tiyyaa, akkas nan godhin," je'een. "إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل." An wannin sodaadhe, wannin nama na wajji jiru kan hin jallatinii wajji jara jallate dhiisee si jala deemuu dhabeef, ummata Israa'iil adda baafte yookaa adda facaafte. "ولم ترقب قولي," odoo waanin an je'u hin eegin, odoo waanin an isaan godhu hin barin naan jettaa sodaadhetan waa takkalleen dalayne si eege, akka ati akka gartetti dubbii tolchituuf. "قال فما خطبك يا سامري؟" Duuba Nabi Muusan eegatumsi isaa nagaya qabaa, bakkuman an itti abdadhe jiraa hubatee, xilaata isaa kan ummata balleessetti garagalee, "Maali yaa Saamirii wanni dalagaa hamtuu tanatti si kaase? Maaliif akkas dalayde?" je'een. "قال بصرت بما لم يبصروا به," jennaanin wanni je'e, waan ummanni hin arginan arge. Sun Jibriiltu fardaan sitti dhufee Fir'aawna balleessu'uuf, duuba lubbuun tiyya biyyee fardaa, biyyee faana fardaa jalaa fuudhi naan jettee. "فقبضت قبضة من أثر الرسول," duuba bakka fardi Jibriil dhaabbaturraa waan habala tokko gayu fuudhee, wanni sun tuyxe hundi kan jiraatu tayuu agarraan, faaya warri Fir'aawnaa takka faaya warra Fir'aawnaa kan ibiddatti haramee baqesanitti darbee, maal tayaa laalu'uu muradhee. "فنبذتها," duuba waanin faana farda Jibriil jalaa fuudhe san faaya sanitti darbe. Hogga'an darbu faayni sun dibicha fooni fi dhiigaa kan baroodu takkaa qooqa akka baroodaa qabu ta'e. "وكذلك سولت لي نفسي," akkasitti lubbuun tiyya waan san natti bareechitee dalagaa isatti na kaafte. Ammas ummanni kee Rabbi nuu tolchi je'anii sirra barbaannan, wannin arge akka dibichi kun waan isaan barbaadan san tayuuf. "قال," Nabi Muusan ajjeesu'uu ka'ee Rabbiin irraa dhoowwinaan akki je'een: "فاذهب," nu keessaa bayii deemi. "فإن لك في الحياة," qixaanni kee hanga jiruu teetii, "أن تقول لا مساس," nan tuqinaa jechu. Duuba Rabbiin jecha nan tuqina'aa kana afaanitti darbee bakka deemuu diida keessa deemee kophaa isaa, hoggaa namni itti dhiyaate, nan tuqinaa, nattin dhiyaatinaa je'aan. Nabi Muusan akka nam tokkolleen isan dubbifne, akka nam tokkolleen itti gurguree irraan binne. Ajaja baasee akkasitti ummata keessaa baasee. Nabi Muusan ammas akki je'een: wa inna laka mawcidan, aakhir'attis waytii yookaa qaaxaroo qixaaxa keetif godhamteetu siif dhufu'uu jiraata. Lan tukhlafahu, kan qaaxaroo azaaba keetii san ati hin hanqanne, kan itti kaafamtee oofamtu sun guyyaa qiyaama'aati. وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا، mee Rabbii kee dibicha ati tolchitee ibaadu'uuf bira taa'uu turte laali. لنحرقنه، ibiddaan gubnaa daaraa goonaa. ثم لننسفنه في اليم نسفا، eegasii daaraa isaa baharitti facaafna je'een. Duuba akkuma je'een sanitti dibicha san gorra'ee, eegasii gubee daaraa godhee, daaraa san baharitti azooree. Wanni ummata isaatiin Nabi Muusan je'e: إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، Rabbiin keessan Rabbii tokkicha, isa malee Rabbiin biraa hin jirre, kan waan isa fakkaatu hin qabne. وسع كل شيء علما، kan beekomsi isaa waa hundaaf bal'ate. Qissaan Nabi Muusa'aa asitti dhaabbatte. Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e: كذلك، akkuma qissaa Muusa'aa siif odeessine، نقص عليك من أنباء ما قد سبق، oduu biraa tan warra si dura dabree si odeeysina, akka ummanni kee haala warra gaari'iiti fi haala warra bada'aa addaan baree, nama gaarii jaalatee nama hamaa jibbuuf. وقد آتيناك، dhugumaan sii kennine، من لدنا، kennaa teenyarraa ifuma biraa، ذكرا، Qur'aana waan addunyaa aakhiraatti rarra'u mara nama yaadachiisu. من أعرض عنه، namni Qur'aanatti amanuu didee irraa garagale، فإنه يحمل يوم القيامة، inni guyyaa qiyaama'aa ni ba'ata، وزرا، ba'aa dili'ii ulfaattuu qixaaxa isi'iiti ba'ata jechuu. خالدين فيه، kan qixaaxa dilii sanii keessa zalaalamii taa'u. وساء لهم يوم القيامة حملا، ba'aan isaanii ta guyyaa qiyaama'aa waa isaanii hammaattee sun ba'aa dili'iiti. يوم ينفخ في الصور، guyyaa garri lammeeysa'aa afuufamtu. ونحشر المجرمين يومئذ، kan guyyaa san kuffaara walitti qabnu، زرقا، isaanii ijji isaanii bule'ee takka bilu'uu, fuulli gurraachomu'uu wajji. يتخافتون بينهم، suuta wal jiddu'utti dhoysa'atti waliin je'an: إن لبثتم إلا عشرا، halkan 10 qofa addunyaa keessa teessan je'an, cinqiin itti jabaatuu keessa. Maaliif? Guyyaan qiyaama'aa kaafiratti ni dheerata, mu'minatti ni gabaabbata. نحن أعلم بما يقولون. Rabbiin akki je'e, nuti waan isaan je'an ni beeynaa, dubbiin akka isaan je'anii miti. Idh yaquulu amsaluhum xariiqa, kan isaanirraa irra yaada qajeelu odoo dhug'atti dhiyaatuu hin tayin, in labistum illaa yawmaa, guyyaa tokko qofa keessa teessan, guyyaa tokko qofa addunyaa keessa teessan je'a. Hangi addunyaa keessa taa'an waa xiqqoo isaanitti, waa xiqqisho isaanitti fakkaatee, dheerina guyyaa qiyaama'aa kan cinqii hammaatun hoggaa wal bira qaban. Wayas'aluunaka 'anil jibaali, guyyaa qiyaama'aa gaarotiin akkam tayu'uu teessi je'aniiti si gaafatan. Faqul yansifuhaa rabbii nasfaa, duuba wanni jettuun Rabbii kiyyaatu caccabsee hurreeysee qilleensaa kennaa, fayadharuhaa qaa'aa, gaafas isii afamte dhiisa yookaa godha, safsafaa, tan dachi'iin wal qixxaatte, laa taraa fiihaa ciwajaa, dachii keessatti bakka gad buutuu hin agartu, walaa amtaa, bakka ol fuudhamtu'us hin agartu, wal qixaa. Yawma idhin, guyyaa qiyaama'aa san kan garriin lammeysa'aa afuufamte, yattabi'uuna addaa'iya, nama garrii afuufee gara dirree qiyaama'aa yaa'aa je'ee isaan yaamu jala namni hundi deema qooqa isaatin. Inni dhagaa beytul maqdisirra dhaabbateeti lallaba. Laa ciwaja lahu, deeminsa irraa maqiinsi hin jirre jala deeman. Wa khasha'atil aswaatu lirrahmaan, gaafas qooyxi hundi sodaa Rabbiitii jetteeti cal'ifti. Falaa tasma'u illaa hamsaa, qooqa hoggaa dirree qiyaama'atti yaa'an faanti shakhamsitu malee waan biraa hin dhageeysu. Yawma idhin laa tanfa'u shafaa'a, guyyaa qiyaama'aa shafaa'an nam tokkollee hin fayyaddu, illaa man adhina lahu arrahmaan, nama Rabbiin namni isa shafa'uu fedhe malee, takkaa inni nama shafa'uu fedhe malee. Wa radiya lahu qawlaa, Rabbiin jecha laa ilaaha illa Allahu Muhammadun rasuulullah isaaf jaalatee qunnamsiisee islaama irratti du'ee kan Rabbiin namni isa shafa'uu takkaa inni nama shafa'uu jaalateef, gaafas shafaa'an ni fayyaddi. Ya'lamu maa bayna aydiihim, Rabbiin waan fuula khalqi'ii yookaa waan uumamee dura jiru beekha, waan isaan aakhir'atti qunnamu'uu jiraatan beekha. Wamaa khalfahum, Rabbiin waan isaan duubaa kan isaan addunya'atti irraa dabran beekha. Walaa yuhiixuuna bihi cilmaa, ammoo gabroonni waan isaan itti dhufu'uu jiraatanii fi waan isaan irra dabran hunda hin beekhan. Wa'anatil wujuuh, fuulli hundi gad je'e, kaafira tayuu islaama tayuu, lilhayy, Rabbii jira'aaf kan jiruun isaa jalqabaa fi dhuman qabne, alqayyuum, kan dhimma yookaa amrii waan. Uumamee hundaan dhaabbatu. Waqad khaaba, dhugumaan hoongaye, man hamala zulmaa, namni dilii kufri'ii ba'ate, namni Rabbitti waa qindeesse. Waman ya'mal mina as-saalihaat, namni ibaadaa Rabbii dalage, waan gaarii dalage, wa huwa mu'minun, isaa Rabbitti amanu, isaa iimaana qabu, falaa yakhaafu zulmaa, miidhaa hin sodaatu, dilii inni hin dalaginiif qixaaxamuu hin sodaatu, walaa hadmaa, ammallee sawaaba waan gaarii inni dalagee narraa ir'isanii hin sodaatu. Darsiin 287dhaa hangana. وكذلك أكست أنزلناه قرآنا عربيا، قرآن أفان أربات بوفنه برد الدمي سدي كيست، وصرفنا فيه من الوعيد، قرآن كيست وأن ما سداتشس Deddeebifnee dubbannee jirra, la'allahum yattaquun, akka Rabbii isaanii sodaatanii amananiif. Aw yuhdithu lahum dhikraa, takkaa akka Qur'aanni kun yaadannaa isaanii fiduuf, waan gorfamaniin kan akka qissaa warra dur kan kafaree badee isaaniif dubbatee, akka saniin gorfamanii waan inni itti ajaje dalaganiif jecha. Fata'aala Allahu, Rabbiin guddate ol ta'e, al-maliku, mootii firdiin isaa bakka gayuun oolle, al-haqq, Rabbiin haqa kan dhabamuun isaa hin malle. Walaa ta'jal bilqur'aan, Qur'aana jarjaraan hin qara'in, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, odoo Jibriil siif irra bayuun hin dhumin dura. Qaraatii Jibriil dhaggeeffadhuu, eega inni irraa raaw'atee qara'i. Na jalaa badaa hin sodaatinii. Gaafa duraa nabi Muhammad hoggaa Jibriil irra bayuuf jala deemee qara'a, akka jalaa hin banneef. Ammoo eeganaa ni dhaggeeffataa fi eegasii akkuma Jibriil irra bayeefitti qara'a, kan waa takka irraa hin irraanfanne. Waqul rabbi zidnii cilmaa, yaa Rabbi, Qur'aana narratti buusu'uun beekkomsa naa ida'i je'i. Duuba akkuma inni bu'uun, Qur'aanni bu'uun, beekkomsi isaaf ida'amuu ture. Qur'aanni irra caalaa waan beekkomsa Rabbii argataniini. Walaqad ahidnaa ilaa Aadama, dhugumaan Aadamiif dhaamsa dhaamnee jirra, muka tokko jannata keessatti hin nyaatin jenneeni irraa dhoowwinee baallama irraa fuune. Min qablu, odoo inni muka san hin nyaatin dura. Fanasiya, duuba dhaamsa keenya san irraanfatee dalaga arra oolchuu dhiise. Ibliis dagee waan Rabbiin muka san nyaatuu Aadamitti muree dabarseef jecha. Walam najid lahu azmaa, waan nuti irraa isa dhoowwinerraa muratee obsuu isaa hin agarre. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، gaafa malaayika'aan. Aadamiif sujuuda kabaja'aa sujuudaa jenne dubbadhu. Fasajaduu illaa ibliisa. Duuba wanni malaaykaa taye hundi sujuudde takkaayuu gad jette. Ibliis malee. Abaa, ibliis sujuuduu dide. Nama biyya irraa uumtefan sujuudaa anaatu irra caalaa ibiddarraa na uumtee isa biyya irraayi je'ee duuba hoggaa sanan rahmata kiyyarraa isa darbe. Faqulnaa yaa aadamu tanaaf jecha aadamiin akki jenne. Inna haadhaa caduwwun laka wa lizawjik ibliisin kun diina takkaayuu nyaaba yookaa xilaata keeti fi kan jaartii teetitii jaartii tee hawwa'aatii falaa yukhrijannakumaa minal janna jannatarraa heelaa godhee isin hin baasin. Gadoo yookaa biiluu isinirraa bayu'uu jecha, waan sababaa keessaniin takkaa sababaa keetin rahmata Rabbirraa darbameef jecha. Fatashqaa duuba yoo jannatarraa isin baase ni cinqamtaa qonnaa fi facaasu'uu fi haamu'uu fi daaku'uu fi biddeenessu'uu fi waan biralle'een kan jannata keessatti cinqii takka malee nyaattanii dhuydan. Inna laka allaa tajuuca fiihaa walaa ta'raa. Ati yaa Aadam jannata keessatti hin beeloytu ammallee hin daartu. Qaamni keessi beelan sin qullaayu gubbaan uffata dhabaaf sin qullaayu jechu. Wa'annaka laa tadhma'u fiihaa ati jannata keessatti hin dheebottu walaa tadhaa ammallee aduun sin gubdu waan aduun achi hin jirreef. Dheebun qaama keessa sin gubdu, aduun gubbaa sin gubdu jechu. Fawaswasa ilayhi shayxaanu qaal duuba ibliis aadam waswaasee akki je'een yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld yaa aadam muka namni isa nyaate inumaa hin duune kan zalaalamii jiraatu sii himuu itti si qajeelchuu wa mulkin laa yablaa kan namni muka san nyaate mootummaa hin moofoyne takkaa hin dhumne argatu si garsiisuu je'eenii sanirratti Rabbiin kakateef. Aadam inni kakannaan dubbii Ibliis dhugaa se'ee fa'akalaa minhaa. Aadamii fi Hawwaan muka sanirraa waa nyaatan. Mukni sun qamadii takkaa tiin takkaa ka biraati. Fabadat lahumaa saw'aatuhumaa. Duuba hoggaa nyaatan faayinni yookaa uffanni jannataa kan isaan uffatan irraa bu'ee qaamni isaan lamaanii qullaa tayee وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة hoggaa huccuun irraa buutee bakki namni irraa qaanfatu qaama isaanirraa mul'atte ka'aniiti baala mukaa walitti maxxansanii bakka saalarra bakka namni irraa qaanfaturra if kaayan. Qaanfatuu keessa وعصى آدم ربه akkasitti Aadam. Rabbii isatti balleesse. Waan Rabbiin irraa dhoowwe keessa bu'uudhan odoo keessa bu'uu hin yaadin. Maalif wanni Aadam yaade Rabbiin if eegaa akka shayxaanni jannatarraa isin hin baafne tayaa nuun je'ee waanuma jannata keessaa bayuu dhab'utti nu geessu haa dalaynuu. Waan shayxaanni jannatarraa nu baasu'uu nu dalaysiisurraa haa fagaannuu je'aniiti mala shayxaanni fidu kan jannatarraa isaan baasu ifirraa deebisu'uu qophaayan. Haa tayuu shayxaanni karaa isaan baasu'uutinii mitii karaa isaan tursiisu'uutin isaanitti dhufee muka kana nyaattan ni waartan je'ee ni turtan je'ee waan waan gaarii isaanii yaadu seyanii yaada jannata keessa turu'uutin nyaatan yaada dubbii Rabbii didu'uutinii miti. Faghawaa duuba akkasitti Aadam waan barbaadu dhabe sun jannata keessa zalaalamii taa'uudha. Waan shayxaanni je'eenin dagamee takkaa gowwoomee. Thumma ijtabaahu rabbuhu eeguma muka san nyaatee Rabbiin Aadam dhiyeessee tawbaa isaa qeebale yookaa jaalatee fataaba alayhi duuba tawbaa isa qunnamsiisee irraa qeebale. Wahadaa akkasuma tawba'arratti waaru'utti isa qajeelche. Tawba'arratti turu'utti isa qajeelche. Qaala ihbixaa minhaa jamii'a. Rabbiin akki je'e isin lamaan waan horu'uu jiraattanii wajji jannatarraa lafatti bu'aa. Hundi keessan ba'dukum liba'din aduw. Gariin ilmaan keessanii garii keessaniif garii isaanitiif xilaata takkaa nyaaba wal miidhanii. Takkaa namni Rabbiin jannatarraa bu'aa je'een Aadamii fi Hawwa'aa fi bofaa fi Ibliisi. Ibliisi fi bofni xilaata Aadamii fi Hawwa'aa fi ilmaan isaati. فإما يأتينكم مني هدى duuba yaa Aadamii fi ilmaan Aadam yoo ergamaan takkaa kitaabni narraa isinitti dhufe kan karaa kiyya karaa qajeelaa kiyya isin qajeelchu faman ittaba'a hudaaya Namni isinirraa ergamaa kiyya jala deeme takkaa kitaaba kiyya jala deeme falaa yadillu addunyaa keessatti karaa badee hin rakkatu walaa yashqaa aakhiraattis azaaba mudatee hin rakkatu. Waman a'rada an dhikrii namni diinaa kiyyarraa garagale. Itti amanuu didee fa'inna lahu ma'iishatan dankaa nama saniif jiruu rakko'ootu jira odoo gama hori'iitin itti bal'attelle'ee qalbiin isaa rakkoo keessa jirti waan azaaba kuffaaraa qophaaye if duratti quba qabuuf. Takkaa jiruun rakkoon kaafirri jiraatu azaaba qabri'iiti. Sun qabriin itti dhiphattee cinaachi isaa wal dabru'u. Ammallee jawween gurguddoon 99 itti maddabamtee itti mar'amtee hanga guyyaa qiyaama'atti isa nyaatu'u. ونحشره يوم القيامة أعمى. Nama diinaa kiyyarraa garagale, diinaa kiyyatti kafare, guyyaa qiyaama'aa ija malee dirree qiyaama'aa geessina, dhaabna. قال رب لم حشرتني أعمى. Yaa Rabbi, maaliif ija malee dirree qiyaama'aa na dhaabde? وقد كنت بصيرا. Addunyaa fi hogga'an qabri'ii bayullee ijan qabaa je'e. قال كذلك. Jennaan Rabbiin akki je'een: dubbiin akkasii. أتتك آياتنا فنسيتها. Siitu aayanni kiyya sitti dhuftee itti amanuu dhiise addunyaa irratti. وكذلك اليوم تنسى. Duuba akka ati aayata kiyya dhiiftetti ar'a ibidda keessatti dhiifamta, azzabamta. وكذلك نجزي من أسرف. Akkasitti nama Rabbitti waa qindeesse, ولم يؤمن بآيات ربه, kan aayata Rabbii isatti hin amanin qixaan'a. ولعذاب الآخرة أشد. عذاب آخرآتت عذاب الدنيا الرجبا وأبقى. Ammallee irra tura, takkaayuu waara. أفلم يهد لهم. Si orma kuffaaratiif hin mul'anne? كم أهلكنا قبلهم من القرون. Ummanni hedduun nuti isaan dura lafarraa fin'e waan isaan ambiyoota kijibsiisaniif jecha. يمشون في مساكنهم. Kan ona isaan irraa dhuman keessa yaa'an, keessattuu hoggaa Shaam dhaqan. Duuba waan argansaniin hin gorfamanii? إن في ذلك لآيات. Waan san keessa gorsaatu jira, لأولي النهى, warra aylii qabuuf. ولولا كلمة سبقت من ربك. Odoo Rabbiin orma kuffaaraa kan si kijibsiisu kanarraa azaaba isaanii aakhiraattin achi dabarsa je'ee dabarsuu baatee, takkaa muruu baatee, لكان لزاما وأجل مسمى. Silaa azaabni addunyaa irratti itti bu'uun isaan qabata, waytii isaanii qabamte keessatti, odoo Rabbiin Nabi Muhammadii je'ee azaaba isaanirraa booda'aansuu baate, odoo hanga azaabni isaanirraa booda'aanu isaanii godhuu baate, silaa azaabni addunyaa tanarratti addunyuma tanatti isaanitti bu'a, akkuma warra duritti bu'etti, qaaxaroon isaan dhuman isaanii qabamtee kan qaaxaroo sanirraa boodan aanne. فاصبر على ما يقولون. Waan kuffaarri siin je'urratti obsi. Heerri obsu'uu kun odoo jihaanni karaa hin godhamini. Eegasii lolaan ifirraa deebisa. وسبح. Salaata shanan salaati. Wanni سبح je'eef bakka صل je'u tasbiihatu salaata keessa jira'aafi. بحمد ربك. Rabbii kee faarsu'u wajji.. Qabla xuluuci shamsi, odoo aduun hin baane salaata subhi'ii salaati. Wa qabla ghuruubihaa, ammas odoo hin seenne, odoo aduun hin seenne asrii salaati. Wa min aanaa'i leyli fasabbih, saa'aa halkaniitis salaati, salaata maghribaati fi ishaa'iidhaa salaati. Wa axraafa nahaar, moggaa lameen guyya'aatis salaata zuhri'ii salaati. Zuhriin wal akkaa guyya'arratti dalagama. Wal akkaan guyya'aa sun, wal akkaan sun moggaa cinaa guyya'aa kan duraati fi moggaa cinaa boodaa kan guyya'aati. Namni gariin akki ji'u, salaanni odoo aduun hin baane salaatan subhi'i, kan odoo aduun hin seenne salaatan asri, kan halkan salaatan ishaa'iidha, kan moggaa lamaan guyya'aa salaatan zuhri'ii fi maghriba. Maalif zuhriin dhuma cinaa duraa kan guyya'arratti argamaa, maghribni dhuma cinaa boodaa kan guyya'arratti argamaa. La'allaka tardaa, akka waan Rabbiin sii kennu jaalattuuf, takkaa akka sawaaba si jaalachiisu kennamtuuf salaati. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، waan nuti gosa kuffaaraa nama adda addaatii kennine زهرة الحياة الدنيا, faaya jiruu addunyaa daraaraa isi'ii ijaan achi hin laalin. Kennaan nuti horii guddaa kuffaara gosa gosaatii kennine isaan jaalalaa fi miti, ammallee isaantu haqa godhata'aa fi miti. Wanni isaanii kennineef لنفتنهم فيه, horii san keessatti isaan mokkoru'uufi, hanga kafaranii kufrii isaanitiin azaaba haqa godhatanitti. ورزق ربك خير, sawaaba Rabbii keetitu, sawaaba Rabbii keetii kan mu'minaaf jannata keessatti kennuutu waan kuffaarri addunyaa keessatti argaterra caala. وأبقى, ammallee irra hafa. Addunyaan ni deemtii, aakhiraan ni haftii. Wanni namarratti jiru waan irra caalu kan hafuuf dalagu'u sun jannataa fi qananii isa keessa jirtu. Waan dabree dhabamuuf bololuu dhiisu. Wanni Rabbiin azalitti isaaf qoode addunyaadharraa itti bololuu, bololuu dhabuu isaaf dhuftii. وأمر أهلك بالصلاة, aalii tee, ummata kee salaatatti gorsi, ajaj. واصطبر عليها, ati salaata irratti obsi. Haasirratti laallatanii. لا نسألك رزقا, rizqii tee, rizqii teeti fi ta nama biraa barbaadu'utti sin dirqinu. نحن نرزقك, nuutu si razaqaa. Ati ibaadaa teenyaaf dalagi, rizqiin waanan siif if qabee, waanan an siif if qabee jettee ifin dhibin. Waanin if siin qabiniif dalagi. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu yoo rakkoon warra isarratti argamte warra isaa yaameti salaatatti kaasa. Namni salaatu rizqii isaati fi ta warra isalle'eef hin rakkatu. Ma'naan kanaa waytii salaataa salaatee waytii taan waan biraa kan Rabbiin itti isa ajaje dalagu rafu'uu miti, ammallee bololu'uu miti, waa hunda keessatti Rabbi sodaatee. Walcaaqibatu littaqwaa, jannanni kan warra Rabbi sodaatuti, isaanif Rabbiin uume. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، كفار مكة مالف محمد asxaa yookaa alaamaa inni ergamaa tayu'uu nuun finne itti amannaa je'an. Duuba Rabbiin akki je'een: awalam ta'tihim bayyinatu maa fi suhufi al-uulaa, Qur'aanni waan ummanni dur kanneen anbiyoota kijibsiisan ta'e isaanii addeeysu, kan waan kitaabban dur keessa jiru hunda isaanii himu isaanii hin dhufne? Ma'naan kanaa Qur'aana waan ummanni dur ta'e isaanii odeeysu, kan wanni inni odeessu hundi dhugaa tayuun isaanii mul'atte dhiisaniiti waan inni je'u qeebaluu didanii, odoo inni mu'jizaa guddoo tayuu arganuu mu'jizaa biraa barbaadan moroma'aaf jecha. Walaw annaa ahlaknaahum bi'azaabin min qablihi, odoo orma kuffaaraa san odoo nabi Muhammad erginee Qur'aana irratti buufnee isaan hin gorsin, azaaba yookaa balaa isaanitti buufnee lafarraa fin'e, laqaaluu, silaa guyyaa qiyaama'aa je'uuf jiraatan: rabbanaa lawlaa arsalta ilaynaa rasuula, yaa Rabbii keenya, maaliif ergamaa kee nutti hin ergin? Fanattabi'a aayaatik, silaa aayata kee waan inni nuttiin dhufe dhugo'oomsinee jala deemna. Min qabli an nadilla, odoo guyyaa qiyaama'aa kana hin xiqqaanne, wanakhzaa, odoo hin qaanoyne. Qul, orma kuffaaraa kan mu'jizaa sirra barbaadu, kan mu'jizaa nuti sii kennine diduun akki jettu: kullun mutarabbisun, hundi keenya nuufi isinirraa waan dubbiin teenya tayu'uu deemtu bakka itti dhumtu eegaa. Fatarabbasuu, eegaa. Fasata'lamuuna, guyyaa qiyaama'aa beeku'uuf teessanii, man ashaabu siraaxi sawiy, warra karaa diriira arra jiru, waman ihtadaa, ammallee nama qajeele beeku'uuf teessanii.